Wanni gabricharraa eegamu waa hunda dura hariiroo isaa fi Rabbii isaa jidduu jirtu tolchuudha. Tuni maaliin tolti? Sodaa Rabbii, ibaadaa Rabbii qulqulleessuu, ajaja Rabbiin nu kenne hujitti hiikuu, waan Rabbiin irraa nu dhoorke irraa dhoorkamuudhaan argamti. Kana wanni Rabbi nurraa fedhu subhaanahu wa ta'aalaa. Maa yaa Mucaad, maa haqqullaahi ala al-cibaad, wamaa haqqu al-cibaadi ala Allah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaa Mucaad, maa haqqullaahi ala al-cibaad, maa haqqu al-cibaadi ala Allah. Maali hayni Rabbiin gabroota irraa qabu? Maali hayni gabroonni Rabbi irraa qabu? Akkana jee Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahaabii tokko gaafii dhiyeesse. Haqqullah yaa ergamaa Rabbi Allah wa rasuuluhu a'lam. Haqqullaahi ala al-cibaad an ya'buduuhu wa laa yushrikuu bihi shay'a. Hayni Rabbiin gabroota irraa qabu Allaha qofa gabbaruudha, waan birootti sharraysisuu dhabuudha. Hayni gabroonni Rabbi irraa qabu nama isa qofa gabbaree isaa bule kana azzabuu dhabuudha. Haqa kan kee guuti, haqa waan sirraa eegamu guuti, haqa keetis gaafadhu. Waa hunda dura obboleessa Islaamaa hariiroo sii fi Rabbi jidduu jirtu tolchuudha. Eega hariiroon tun tolte immoo hariiroo sii fi nama jidduu jirtu tolchuudha. Walachuu ibaadaadha. Hin dogoggorin. Heddu namarraa ka sujuudni isaa jilba re'ee fakkaatu gurraachomin, ka qalbiin isaa hajarul aswad irra gurraattiidha. Hedduu namarraa namni jilbi isaa jilba re'ee fakkaatu sujuudni isaa, ka qalbiin isaa dhagarra jabaatu. Kanaami ka Rabbiin barbaadu. Rabbiin barbaadu kanaami. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله. Hawaasummaa keessa jira. Masgiida qofa tolchitee, Quraana tolchitee, salaata tolchitee hariiroo yoo balleessite, sun tana balleessiti duuba. Rabbi subhaanahu wa ta'ala ليس البر أن تولوا وجوهكم آيات kana yoggaa nurra qare, ولكن البر من آمن بالله, nama Rabbitti amane, ka horyataamaa gargaare, ka miskiina gargaare. Waa'ee hawaasummaa fide. Ibaadaa Rabbii booda hawaasummaa dubbate. Rakkataa gargaaruu, beelawaa nyaachisuu, nama karaa deemu ka haalli duraa bade sirreessu kanatti aanse ibaadaa isatti duuba. Hariiroo sii fi Rabbi jidduu jirtu yoggaa tolchite, hariiroo sii fi oollaa fi fira jidduu jirtu tolchuu qabdu. Tana ibaadan Islaamaatu sansalata wal qabataa ta'e ka adda citiinsa hin qabne jechuudha. Kanaaf Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam yoo bakki tun golommate, hamma feete Rabbi gabbartus, hamma feete nama Rabbi abbadu taatus, bakka tanatti golommatuun kan kee hawaasummaa keessa yoo golommatte ibaadaa tantee keessatti dhiibbaa akka fidu Nabiin nuu hime sallallahu alaihi wasallam. تفتح أبواب السماء يوم الاثنين ويوم الخميس. Hulaan samiidhaa torbaanitti guyyaa 2, guyyaa hujiin gabrootaa dachirraa sami galtu. Hujiin torbaanii hujii guyyaa galtuu jira, gabaasan siidha, hujii torbaanii jira. Hujiin torbaanii guyyaa Isniinaa, guyyaa Khamiisaa galti jedha Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanni guyyaa lamaan kana soomanuuf galmee tiyya keessa akka soomanni naa jiraatuun barbaada hogga galmeen narraa galtu jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hoggaa galmeen tun fuula Rabbiin dhihaatte guyyaa lamaan kana, فيغفر لكل عبد, qajeelloon naalaan ni araaramni Rabbi biraa bu'a cufa gabricha لا يشرك بالله شيئا, nama Rabbitti hin sharreessiifne, ka Allaha qofa gabbaru araaramni Rabbi biraa bu'aaf, galmeensaa galmee bareedduu taate raayitii godhamtee kaayamte. إلا رجلا, namtichuma tokko ka ibaadaa qabu, kammoo Rabbi qofa gabbaru, isaa fi obboleessaa jidduu wal diddaan jirtu, wal jibbanni jirtu, walin mufatuun jirtu, galmee nama kanaa malee jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Galmeen nama kanaa kana birootiin dalagaan bareedduu beeku, salaanni isaa, salawaanni isaa, ibaadan isaa maashaa Allah. Rakkoon maali? Ulaagaan dabruu dhoorkite. Isaa fi obboleessaa jidduu rakkoon jira, wal muruu jira, wali hijaa'uu jira. Galmee tana achuma kaayaa hamma isaan walitti araaramanuu jajan Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. أخروا أنظروا هذين حتى يصطلحا, kaaya hamma isaan achii walii tolanu, tolli asin jiruu ja, tolli asii ol deema. Gizee gariin dogoggorinaa, obboleessa Islaamaa, gizee gariin dogoggorinaa, tolli asii ol deema. Waan ati asitti tolchitee achi أوفوا بعهدي أوف بعهدكم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي. Arraahimuuna yarhamuhumur rahmaan. Irhamuu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Tolinni asii ol deema. Rahmata gootu rahmata harkatta. Dhiifama gootu dhiifama harkatta. Yoo jaalatte jaalala harkatta. Asirraa ol deema. Kaayaa galmee jara kanaa hamma isaan wal araaramanuu. Jaarsaa jaartii yoo ta'e, ilmaa fi abbaa yoo ta'e, oollaa fi oollaa yoo ta'e, gandaa fi ganda yoo ta'e, hawaasa wajji jireenyaa keessa yoo ta'e, waa'ee bu'aa duniyaati jecha mufannoon si jidduu jirtu hulaa Rabbii sirraa cufte, hulaa rahmata Rabbii jechuudha. Haya hanga atiin araaramtu hin jirtu, galmeen keellaa dabartu hin jirtu. Ta torbaan dhufuu ni dhuftu numa kaayamtu. Ta torbaan kaanii dhuftu numa kaayamtu. Ta amataa dhufa numa kaayamtu. Ama 10 dhufa numa kaayamtu. Osoo galmeen sun achi hin qulqulloonne yoo fuula Rabbii deemte akkam taate? Wizzifii taate galmeen tee. Maaltu hidhe? Rabbii si miidhe? Lakki, rakkoo qabda, sii fi obboleessa kee gidduu rakkoon jiru. Rakkoo san tolchuu dadhabde. Rahmata ka namaan goone silaa rahmata Rabbi irraa kajeelta. Teetifuu qalbiin rahmata si dhabdee rahmata godhuu dadhabde rahmata kajeelta. Teetifuu qalbiin dhiifama godhuu si dadhabdee asitti si guutee anaaniyyummaan. Uf tuulinsi asis si guute silaa awfii Rabbi irraa harkatta. Yoo awfii goote awfii hirkattan. Yoo gad uf qabde amriin gad sii jetti du. Bifa kanaan akkana uf tuulaa rahmata Rabbi biraa roobsita, humnaan buufta. Hiriira nagaatiin buufta. Akkamiin buufta mee naa himi akka itti buufta. Karaan isaa karaa Rabbiin nuu hime kana subhaanahu wa ta'aalaa. Namni rakkoon isaa fi maatii isaa jidduu jiru. Rakkoon isaa fi obboleessa isaa jidduu jiru. Rakkoon isaa fi oollaa isaa jidduu jiru. Rakkoon isaa fi waahila isaa, saahiba isaa jidduu jirtu. Hadiisa kanarra dhaabbadhu. Akka galmeen tee ta hajjii, ta soomanaa, ta zakaa, ta sadaqaa, ta firaa, ta haadha abbaa kabajuu, dilli kheyrii sun akka sirraa hin dhaabbanne ammarraa ooffii godhuu garaa keetii katabadhu. Bilbilii fokka gabbaat, ni shaaramta. Aangoo sirraa bu'a. Qabeenya saamamta. Maal taata mee? Aloo! Afoonaa illaa abalu gaafattii akkana wal afaan buunee turre, sorry yoo jette. Akkana wagganaam darajaa sirraa bu'a. Mee naa himi maaltu sirraa irra ta'an siin jee. Aangoo dhabda moo? Kursii dhabda moo? Qabeenya dhabda moo? Maal dhabda mee? Maa zaada Allaahu bi'afwin abdan bi'afwin illaa izzaa. Nin kakadha jee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wamaa tawaada'a ahadun lillaah illaa rafa'ahu Allah. Nama Rabbii jecha gad uf qabe Rabbi ol isa fuudha jedhe. Nama namaa jecha dhiifama namaa godhe Rabbi darajaa malee isaan ida'u jedhe. Sababaa dhiifama godhe sadarkaa Rabbi bira harkaan. Qalbii nama da'iifaa, qalbii nama garii ta fayyaa hin qabneet dhiifama akka nama sodaatee, akka nama tuffatamee, akka nama kadhatee kanaas ni katabama. Maaltu katabaa jira kana sheeyxana akkana kana barreessan. Ni kadhatta. Deemtee kadhattaa silaa. Isa dhaqxee fuula isaa bitta. Daranuu haa sirratti uf tuulu. Boru haa gurra si rigu. Karaa bobbaatu haa si dhorku. Ee miskiin. Ee biyya tana mee hogga jirtu. Maaltu namaa wajji wali si hidhe mee. Ufiifuu jiruu teetitti namuu waan birootti hidhamee waan biroo harkaa isa qabe. Wal argaanuu ni qaaloyte. Yoom agartee nama wajji wal lolta. Nuti daangaan nu jidduu jira wasana ooyruura wal lolle. Biyya teenya ooyruu wal moggaa qota. Dukkaana wal mogga banee kuun asiin banee kuun asiin banee kuun fuula as deebisee banee guyyatti fuula keessa wal eega jarri kun. Yoo kanarraa magaalaan kanarraa heddummeessitee kanarraa xiqqaate sa teenya tana maaluma akkana godhe gandi nagahuma qabaa jechuu sin dhufatu. Amma maaltu sin dhufa waati? Dhukkuba qalbii qofa wanni biroo hin jirtutu. Akka galmeen tun karatti hin hidhamne waan kana sirreessuu barbaachisa. Warri qalbiin isaanii fayyaa hin qabne, warri burkaanul baghdaa'i wal karaahiya isaata gamooraa moo maal jedhanii ibidda dachii keessaa buru ha dhokatee taa'u san, warri qalbii isaa keessa jibbanni akkasii awwaalame, warri qalbii isaa keessatti histii fi waanyoon akkasii burkaana taatee awwaalame, guyyaa tokko dhukka'uu deemtu, warri kun rahmata Rabbii hin qabu, hujiin isaa Rabbi biratti hin qeebalamtu, galmeen isaa hidhaa jirti ilaa qiyaamatti yoo inni hiike malee. Awfii godhi, dhiifama walii godhaa, namni isaa fi obboleessa isaa jidduu rakkoon jirtu awfii waliin ja'a. Kam fil muslimiina min attaqaaxu'i wattadaabur bisababi khilaafaatin yumkinu cilaajuhaa wa izaalatu asbaabihaa. Meeqa rakkoon ummata islaamaa jidduu jirtu? Wal muriinsi, duyda wali galuun, wal jibbuun, khilaafaa fi wal dhabbii xiqqoo takka ta silaa wal'aanuu taatu. Nama wal'aanu dhabdee dubbiin hiyyeeytii taatee, naa fi ati akka Rabbi nu beekhu san taane, an ufin tuulu jira, ati uf tuulu jirta, jaarsi biroo ka nu jidduu seene hin jiru, amriin akkasumatti haftee wal muriinsi amala keenya tahe du. Kan fil qurubaat wal arhaam wal ashaar wal jiiraan min ashahnaa'i wal baghdaa. Meeqaatam oollaa jidduu jibbanni, soddaa jidduu, firaa fi fira jidduu, oollaa fi oollaa jidduu jibbannaa fi histii fi wal muruu fi waliin ooduu fi kun ka jidduu isaanii argame. Bisababin min asbaabi haadhihi dunya alfaaniya. Hoggaa laalte Faaydaa wanniin siidhaa wal dhabbii bu'aa duniyaa waa xiqqishoo qofa sababaan sun ta dila aakhiraa balleeysitee galmee tan akka Rabbi biratti hin galle goote du. Kanaaf obboleeyyan islaamaa fakam min arhaamin jama'atahaa awaasiru rahimi wa washaa'ijul qurbaa heddu rahimni rahimummaa haada Rabbii walitti hidhe fafarraqataha al-ahqaad jibbanti adda murte wamazzaqatha addaghaa'in fayaa weyla saahibihaa yaa khasaaraa nama rahima muree yaa khasaaraa nama oollaa muree man wasalaki wasaltuhu waman qaxa'aki qaxa'tuhu. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala lammaa khalaqa Allahu al-khalqa hogguma Rabbi uumaa uumee fixe rahimummaan lafaa kaatee dhaabbatte jee Rabbi bira nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam maal barbaadda jeen haadhaa maqaamul aa'izi bika min alqaxii'a wanni as dhaabbadheef Rabbi irbuufin dhaabbadhe akka namni nan murre saniifin bakka kana dhaabbadhee jetteen ni jaalatta amma man wasalaki wasaltuhu nama si maxxanfate akka rahmata kiyyan maxxansu nama si mure akka rahmata kiyyarraa muru ni feetaa jeen ee ni fedha Rabbi argadhuu deemi jeen. Guyyaa irbuuti Rabbi biraa galteen feetu haati tee hamtuu taate, fedhu abbaan kee hamaa tahe, fedhu obboleessi kee hamaa tahe, fedhu obboleettiin tee hamtuu taate, fedhi adeerri kee hamaa tahe muruu aangootti hin qabdu. Laal fahal asaytum in tawallaytum an tufsiduu fil ardi wa tuqaxxi'uu arhaamakum ulaa'ika alladhiina la'anahumullah fa absaarahum fa asammaahum wa a'maa absaarahum. Aangoo bakka kanaa Rabbi siin kennine. Obboleettiin tee hamtuu ta'uun ni mala. Afaan hammaatuun ni mala. Si maxxanfatuu dhabuun ni mala. Aangoo muruu si hin kennine. Rabbiin maxxansee maxxansuu qabda. Ni murta, rahmata Rabbi irraa muramta. Man wasalaki wasaltuhu wa man qaxa'aki qaxa'tuhu. Kana obboleessa Islaamaa. Wa kam fil jiiraan meeqaantam oollaan booruun isaan jidduu jirtu. Histiin jidduu jirtu. Jibbanni jidduu jiru. Manni isaanii oollaa waliiti. Yoo fedhe waliin maxxansaan karaa tokkoon seenan, karaa tokkoon bahan. Masgiida dhufanii ibaadaa irra guddoo taate imaama tokko boodan dhaabbatanii saffii godhanii imaama tokko boodan ibaadaa guddoo Rabbii tana salaatan. Isaan jidduu immoo jibbannaa fi adda fageenyaa fi wal jibbuutu jidduu jira. Hedduu oollaan akkanaa. Meeqa saahibni nagayaan wajji nyaataa ture har'a salaamtaa walii hin jenne, argaa walii hin dandeenye. Maaltu kana hunda fide? Rakkoo qalbiiti. Dhukkuba qalbiiti. Obboleeyyan Islaamaa haala fokkataa kana hundarraa'uu gama Rabbii keenyaa haa deebinu. Gama qalbii qaama keenya dura qalbii teenya haa eeynu. Hojii teenya akkuma zaahira haa tolchinetti qalbii teenya haa tolchinu. Jaalala nu jiddutti haa finnu. Waltahii haa finnu. Yeroon amma keessa jirru obboleessa Islaamaa afaan biyyaatiin yoon sitti haasawe Afaan kitaaballee mi, afaan warra Minisoottallee mi, afaan warra biyyaatinin si haasawa mee daqiiqaa 2. Nuti har'a yeroon irra jirru yeroo jaalalaa, yeroo kabajaa, yeroo dhiifamaa, yeroo walitti dhihaatuu, ta rahmata walii godhuu, ta wal gorfatuu, ta wal sirreeffatuuti.